yoo yaa harka fuune kabajamtoota ordoftoota gire inni usnee torko duusaa kana qabannee siniif jirra oduu oduusaa kana waliin ana beenya gammadaati. Oduu galgala kanaa kan himu ana Abdulham Suud. fi qondaaloonni adda bilisummaa Oromoo ganama kana jechuun bitoota isa torba fi diidam obbo Abdii Raggaasaa daawwachuudhaaf akkuma magaalaa Burraayyuu deemaniin. boolisii magaalaa Burraayyuudhaatiin kan qabamanii jiran ta'uun Ibsame! laga abbaa irratti liigiin Arabaa biyya Ijiptii waliin dhaabbachuu haa ibsanii malee mootummaan Sudaan dhimmichi walitti dhufeenya Itiyoophiyaa taatii fi Arabootaatiin booreessa jechuudhaan komatte. hawaasni oromoo biyya amerika washington dc jiraachaa jiran maarchii 13 2020 tti hiriira mormii guddaa kan gaggeessuuf jiraatan ta'uu miidiyaa egere niiws neetwoorkitti himan. gama abuurootiin hawaasni oromoo biyya siwiidin jiraachaa jiran maarchii ja bara 2020 hiriira mormii guddaa kan gaggeessaa jiran ta'uu egere niiws neetwoorkitti himan. haluma walfakkaatuun hawaasni oromoo biyya jarman jiraatan maarchii 7 2020 irraa eegale hiriira mormii kan geggeessaa jiran ta'uun hubatame. waa oromiyaa magaalaa wataritti godina jimma aanaa sigimootti dargaggoonni oromoo lamaa rasaasa mootummaatiin rukutamanii ajjeefamanii hallumaa walfakkaatuun kutaalee oromiyaa garagaraa keessatti hidhaaf dararaan kan itti fufee jiru ta'uun hubatame umrii waggaa dhibba tokkoof soddomaa kan qabu mooraan masaraa kumsaa moroda kan haaromfamaa jiru ta'uun ibsameetu jira. magaalaa jimmaatti buufanni konkolaataa birrii miiliyoona 24.4 kan ijaaramaa jiru ta'uun gabaafametu jira dhimma lagaa abbaayyaa irratti waldhiibdiin itiyoophiyaaf ijiptii jidduu jiru miseensota koongerensii ameerikaaf hooggantoota biyyattii jidduutti mormii dhalchee jiraachuun gabaafame. Gamaa oduu biyya alaarraa argannetti yeroo ceenuu daangaa sumaaliyaaf keeniyaa jidduutti kan argamtu magaalaa maandheeraa irraa namootiin hedduun sababa walitti bu'insaa hidhattootaatiin qe'ee isaanii irraa godaanaa jiraachuun beekame. Kanneen jaanan gaafa to'otuuti amma oduu bal'inaan. Hooggantootaa fi qondaalonni adda bilisummaa Oromoo ganama kana jechuun bitootee torba kuma lamaa fi Obbo Abdii Raggaasaa daawwachuudhaaf gara magaalaa Burraayyuudhaatti imalanii turan. boolisii magaalaa boorraa kan qabamanii jiran ta'uun isaanii gabaafamee jira. Bal'ina isaa akka armaan gadii kanatti isin ibdeessina. Hooggantootaa fi qondaaloonni adda bilisummaa Oromoo ganama kana jechuun bitooteessa torba kuma lamaa fi obbo Abdii Raggaasaa mana hidhaadhaatti gaafachuudhaaf gara magaalaa Burraayyuudhaatti imalanii turan humna boolisii magaalaa Burraayyuudhaatiin qabaman. نمونی مسنس شنی گمی ثبا اد بلسمّا ارمو ابو ابدی رگ گافت چولاف چورف ایمالانی امل ابو اما فلے مسنس گمی صبا اد بلسما ارمو ابو گدا گبسا قوندالا اولانا نا ابو دس دولا گاز تیسا ابو وا کونول غازیسا فی ابو بلسما یوخان عثماعیل کونخلا چیسا ایسانی خنترے یرو امن تنا قوامنی واجر بولیسی مگالا بُرا یوراتی خان ارگمن گمنت سانی گبافا فم دجرا akkuma yaadatamu tiibbanaa hooggantoota olaanoo adda bilisummaa oromoo keessaa obbo abdii raggaasaa doktor shugud <Sess> galataa obbo <Sess> yaddi abshakurii fi obbo mikaa'il booran kan qabamanii turan hooggaa tahuu jaroota kaan gadhiisanii obbo abdii raggaasaa. himata tokkoon alatti kan gadiirsaa jiran ta'uun isaanii ni yaadatama. hidhaa laga abbaa irratti liigiin arabaa biyya ijiptii waliin dhaabbachuu haa ibsu malee mootummaan suudaan dhimmichi walitti dhufeenya itiyoophiyaa irraatii fi arabootaatii boreessuudhaaf jiraata jechuudhaan komatte. bal'ina gabaas kanaatiif mubaarak mohaammed. liigiin arabaa hidhaa haaromsa irratti ijiptii deeggaruun murtee dabarsee itiyoophiyaan fudhatama dhabsiifte.

Marii kanaan booda bifa biyyoota dhimme isa laallatu fayyadamaa taasiseen hojiirra kan oolu ta'uu beeksiseera. Liigiin Arabaas yaada qaamolee hunda ilaalcha keessa galchuudhaan dhugoorratti kan hundaa'e ta'uu qaban kaaseera. Faallaa kanaan murteen darbuu garuu fudhatamaa fi amantummaa liigichaa laaffisaa jedhameera ministeerichi. Liigichi addunyaarratti hojiilee nageenya tasgabbii fi tumsarratti hojjetu irrattis maqaa xuraawaa kaa'ee darban akeekeraam. Itoophiyaanis bifa biyyoota yaa'a abbaa yaa'a fadii miine fadii olantummaa sadii dhaloota ammaa fi eegalee ilaalcha keessa galchuudhaan qabeenyattis fayyadamuuf mirga qabdi jedheeraan Ministeer Dhimmaa Laayiibsaah Baaseen. Liigichi daangaa biyyoota kan qaxxaamuru waan ta'eef. fayyadamni isaa bifa tumsaan waloo hin miine haqaa fi sababa irratti hundaa'en hojii irra akka ooluu ni hojjatte jedheeraam marii ta'ameen walga'ee wayii ni ga'ama abdii iitoophiyaan qabuus miisteerichee eereraam haa ta'u malee liigichi iitoophiyaa irratti dhiibbaa uumuu fi onaantummaa agarsiisuuf yaaluun fudhatama kan hin qabne addunyaa amma jirtuutis bakka hamtu hin qabneedha jedhem. itoophiyaanis sagantaa qabameen hojii bishaan guutuu fi aanisa maddisiisuu kan hojjatu ta'uu kunis akkaataa waliigaltee irra ga'ameen fudhatama kan qabu ta'uu ibseera ministeera dhimmaan irraa odeeffame. hawaasni oromoo biyya amerikaa waashingitan dc jiraachaa jiran maarchii 13 2020 tti hiriira mormii guddaa kan gaggeessuuf jiraatan ta'uu miidiyaa egere enniiws neetworkitti himan. gama abrootiin hawaasni oromoo biyya Swiidiniin jiraachaa jiran maarchii maarsiija bara 2020 hiriira mormii guddaa kan geggeessaa jiran ta'uu egere niiws neetwoorkitti himan halluma walfakkaatuun hawaasni oromoo biyya jarman jiraatan maarchii torba bara 2020 irraa eegale hiriira mormii kan geggeessaa jiran ta'uun hubatame. Ballina Agabasa Kana Abdul Salam Sute Dabalatan Wan Kinde Fatekaba. Hawasni Oromo Bi Amrika Kutale Garagara Hesati Jiracha Jiram Bitotesa Kurasadi Kumala Mafi Di mormii guddaa magaalaa Gudda Magala Washington D Sirati Han Gagesurab Jiradan jira Sani Parame Tijira. Ajay Chafi Revichi Motuma Ethiopia Tin Ilman Oromo Irati Gagai Hamajuruda Bachuka Bajetudan Hirira Mormi Gudda Hairati bakka bu'oonni hawaasa Oromoo 24tti shallagaman kan irratti argamuudhaaf jiraatan taun baarame. Hiriira mormii hawaasni Oromoo bitootee isaa kudha sadi kuma lamaa fi diidan magaalaa Waashingtan DC tti gaggeessuudhaaf jiraatan kana irratti bakka bu'oonni dubartoota akkasuma bakka bu'oonni amantaalee gara garaa fi bakka bu'oonni waldaalee hawaasa gara irra irraa walitti dhufan kan irratti argamuudhaaf jiraatan ta'uu isaanii miidiyaa HNN tti himanii jiran. galatoma animar kankodin kinesh irisai ya dama gasar wato tauroma a wadannan rati. un mata ke yi yabi ya ke sa'ajefa ma shi dama revama kisa ma samama batoni bude da ma jamfi sama wuri daban fifa manistar joe lalata ke yi yamanabarin sarara har yaman giranin tagane ta wuɗa a wasi oroma washinka tambi shi

di misensyon ni Sari jarmon ni Amantivi kalimatan ni Merga na muma kun kiri ra kana kiri boda ang gasa pitos tokin march ko sila ni Kumala masigdama wal pa gorat akin na wal ka kanal. Hala a dani

reebichaa fi ajjeechiin raayyaa ittisa Itoophiyaatiin ilmaan Oromoo irratti raawwatamaa jiru dhaabbachuu qaba jechuudhaan hiriira mormii guddaa magaalaa Firaankfoortiitti. Bitooteessa torba kuma lamaa fi diddam kan gaggeessaa oolan ta'uun isaanii gabaafametti jira. ba'aa oromiyaa magaalaa wataritti godina jimma aanaa sigimootti dargaggoonni oromoo lama rasaasa mootummaatiin rukutamanii ajjeefamanii hallumaa walfakkaatuun kutaalee oromiyaa garagaraa keessatti hidhaaf dararaan kan itti fufee jiru ta'uun hubatame bal'inaa oduu kanaa akkarmaan gadiitti isiniif dhi'eessina. Raayyaa itti sabiyyaan guyyaa saafa rasaasiitti dhukaasanii ajjeesanii jiru. Akka maddeen jedhanitti dargaggoon nasruu ahmad hiriira deeggarsaa mootummaaf akka uummanni hin baanesitu godhe jedhamee doorsisi irra gahaa akka turedha. Haa ta'u malee dargaggoon kun gara mana maatii isaatti osoo deemaa jiru daandii gubbaa irratti raayyaan itti sabiyyaa itti dhukaasanii rasaasa lamaan ajjeesanii jiru. bifuma wal gudina jimmaa magaalaa sigimoof naannoo baadiyyaa keessa namoonni baay'een hidhamanii akka jiran gabaafame.Akka odeessee Gireen Niwus Neetworki dhaqqabe ibsutti magaalaa sigimoo keessa maanguddoonni dargaggoonni hedduun dhibba tokko ol ta'an hidhamanii jiru.Duulli hidhaa kun magaalaaf baadiyyaa keessattis hammaatee jira namoota hidhaman keessa maammad saanii maammud waajjiraa Adda Bilisummaa Oromoof. Kireessite jedhamee dararamaa akka jiruuf namootni hidhaman kun ajaja mana murtiin alaa akka ta'es maddeen gabaasaniitu jiru. Achuma aanaa Sigimoo ganda baadiyyaa keessatti dargaggoon kutaa kudha tokkofa baratu Ahmed Tayyi bakka ooruu qonnaa osoo jiru waboo nyaachifte jedhanii raayyaan ittisa biyya rasaasa itti roobsanii ajjeesanii jiru. Ahmed Tayyi barataa kutaa kudha tokkoffaa baratu barnoota isaan jabaa ta'uus adeemsifadha. Maddeen dhandeessani. bifuma wal fakkatun gudina gujidi ta ana dugdaa magaalaa fincawaa keessatti fin nagaan nagan sababa miseensa sa abawtan qofa fidamani jiru. majru adde kuli adula namota manahida kana keessatti dararaman keessaa tokkoodha adda kuuliin adulaa yeroo adula yero amma reebichaaf cha irra irragen dibe hama afsa tilamte yero amma gargarsi yonkan iyana mota manahida sana keessaa godhaniin waldhaansa irratti argamti namootni mana hidhaa kana keessatti dhamanii dhibee fi yaala dhabanii jiraachuu maatiin namoota ni dubbatu Adda kuulee adulaa maatii afur kan qabaneef yeroo amma ulfa ta'uu isaanii dabalataan maddeen ifoomsanii jiru. Hidhaa dararaaf ajjeechaa uummata Oromoo irra ga'aa jiru irratti qondaala mana murtii Oromiyaa duraanii hayyuu seeraa obbo Badhaadhaa dubbifnee jirra akkas jedhu.

namoota ati namma maqaan haa kana haala gocha suukaneessa jenosaayid yakka addunyaa irratti gaafachiisu mootummaan TPLF Dr. Abiy warri amma jijjiirama jedhee mootummaa dhumaa sanarra qabate kaleessa harki isaanii dhiiga kaleessa harka dhiigaan dhiqatanii ture. Daataan isaa qulqulluudha. Hawaasa jalaa wanna dhugatu miti. Akkasitti nama ajjeesuun gaarii miti. Kun waa'ee seeraan wal qabatu qabu kun akkuma namaatittillee kun baay'ee safuu qaanessa dhorkaadha. Namni akkas godhu ammoo dunuudhaanis ta'ee beekaa seeratti dhiyaachuu seeraan dabamu gaafatamuu qabu. Haa ta'u malee afuran darban ilma Oromoo akka bineensaatti warre ajjeessaa ture, warre haamaa ture. tokko juun dhiyaan jijjiirama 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 hin jedhu malee eenyu yakka isaatii inni kun ammoo tokko tokko ilma oromoo onne isaa keessa jira eenyu yakkamaa akka ta'e isa kana hunda mada kana hunda baadhatee gara biraa deemuu danda'a biyyi kun nagaa ta'uu dandeetti isuma iyyuu yoo ta'e jedhee sabni kun deemaa jira. Akkasitti osoo jiru ajjeechaan kun itti fuufee jira. Kaajjeese gara seeraan hin gaafatamu. Wantoota kanaa kun ammoo biyya diigaa. Horii waggaa dhibba tokkoof soddomaa kan qabu mooraan masaraa kumsaa mordaa kan haaromfamaa jiru ta'uun ibsameetu jira.

masaraan kun dedi haarumee harume bakka ga umsa turisti fi wirtuu dinagdee akka akkatau yaadaan humnaan ogummaa fi beekumsaan fiixaan akka baasnu abdachaa hunduu gahee oromoo fi oromo ma kenya haban matonis amba kana hawwata turizmi taasisuuf zisuf isaan irraa eegamu kan mukamban ta dubbatu amban ragati nati Hamban ragabba kabe nyumati hambaan ragaa qaroominaatii hambaan madda galiitii waa hedduudha achii darbee immoo madda beekumsaa dhala namaati hambaan takka badee jennaan akka lubbuu nama du'eetii deebisanii argamuun argachuun hin danda'amu waan ta'eef ambaa waan keenya kunuunfachuu qabna. Dhaloota haaraaf illee iddoo hojii ta'uunsa beektotaa fi hayyootaaf illee iddoo qorannoo ta'uunsa do'atamee madda galii ta'uunsa waan gaariidha. Bakka bu'aan waajjira prezidentii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammeessaa Joote milkaa'ina projektichaaf humnaa fi beekumsa qabnu walitti fiduudhaan ga'ee lammummaa keenyaa ba'uun barbaachisaadha jedhan. Hayyuun seenaa Piroofeesar Tasammaa ta'a seenaan hirkoo saba tokkoo ta'u eeranii seenaa fi duudhaa uummata Oromoo waraabamee hin tursiisuu fi keessatti akka darbu taasisu hundumtuu akka qabu hubachiisan. Seenaan hinduu hundulloo boollaa olii jedha. Seenaan Oromoo waraabamee hin dhumu. Seenaan gara caalu seenaan abbootii keenyaa waan isaan hojjetaa turan akkamittiin hojjetaa akka turan dhaloota dhufutti yoo darbee irkoo sabaati. Seenaa isaarra ijaajjeetu warra kaanii wajjin yoo walii galtee godhees yoo gochuu baates seenaa hati bonu kaba. pirezidentiin yuuniversitii universiti wa hasan Dr. gama isaaniin masaricha masari hojiin arom sufo jine gala megari ta uhimani milkayana projekti chaf universiti ni taasisa jedhan nunis akka akastia koldari tokot adaduretin wango chukam nunduma wajijal kamnes haratinis yero barbar chisa te tiro nu irma Bulchaan godina Wallagga Baha obbo Asmaraa ijaaraa hojii haaromsa masaraa kumsaa muroodaa milkeessuuf hawaasni godinichaa adda durummaan gahee isaa bahachuu akka qabu dhaaman. Magaalaa Jimmaatti buufanni konkolaataa birrii miiliyoona dhibba lamaaf soddomii <tipos> afuriin kan ijaaramaa jiru ta'uun gabaafameetu jira. Ammas bal'ina <tipos> oduu kanaa Abdulaziz Shaafi dabalataan waan qindeeffate qaba. ijaarsi buufata konkolaataa magaalaa jimmaa birrii miiliyoonaa dhibba fi shantamii afuriin saffisaan hojjetamaa jira buufanni konkolaataa kun yeroo tokkotti konkolaatota kuma caalu keessummeessuuf ijaaramaa kan jiru yoo ta'u buufata konkolaataa ammayyaa sadarkaa isaa eeggate gamoowwan abbaa darbii sadii liiftii qabu waajjiraalee hojii baankii poostaa kilinika mana qorichaa kaafteriyaa. Bakka leenjii fi suphaa konkolaataa kutaawwan daldaltoota daldalaa fi buufata poolisii of keessaa qabaata jedhameera. Obbo Kumarraa Fiixee itti gaafatamaan waliigala bulchiinsaa fi faayinaansii piroojektii hoomaa akka jedhanitti piroojektiin kun dhalattoota naannoo dhibbaa oliif carraa hojii uumuu uumuusaa eeranii piroojekticha aantummaa fi qulqullinaan hojjetamaa jiras jedhan. Buufatni konkolaataa kun boobbii dhihoo fi fagoo karra afran jimmaatiin gaggeessun jimma giddugala dinagdee gochuun keessatti shoora ol aanaa kan qabuu fi yeroo jedhame keessatti akka xumuramuuf hordoffii fi tumsa gochaa jirra jedhan kan tiibaan magaalaa jimmaa obbo Makiyyuu Mohaammad. Buufatni konkolaataa kun. waggaa lama keessatti xumuramee tajaajila qaqqabus qindoominaa fi xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuutu himame. dhimma lagaa abbayaa irratti waldhabdiin itiyoophiyaaf ijiptii jidduu jiru miseensota koongerensii ameerikaaf hooggantoota biyyattii jidduutti mormii dhalchee jiraachuun gabaafame. Gidhaa haaromsaa guddicha Itiyoophiyaa Laga Abbayyaa irratti ijaaramaa jiru erga eegalamee dhiibbaa inni biyyoota yaa'a gadi akkasumas naannoo irratti qabaatu irratti mariin gaggeeffamaa turellee erga Ameerikaan jaarsummaadhaan gidduu galtee ata kaaroo guddaan uumameera. ji'oota arfan darbaniif biyyoota sadan Itiyoophiyaa, Masiriif, Suudaan, Mariisaa, Katuurti, Ameerikaan marii isa dhumaa irratti bakka Itiyoophiyaan hin argamnetti murteen dabarsite immoo daranuu dhimmicha mata duree oduu addunyaa taasiseera. Ministeerri maallaqaa Ameerikaa bakka Suudaanii fi Masiriin argamanitti haga waliigalteerra ga'amutti bishaan guutamuu akka hin qabne murteesse ture. Itiyoophiyaan garuu kun loogiidha jechuun inuma Ameerikaan ga'ee jaarsummaa irra dabartee seera dhiibbaa uumu baasteen irratti of kusachuu qabdi jechuun akeekkachiiste. Murtee falmisiisaa Ameerikaan dabarsite Kota Presiden Timbijati, Donald Trump, Gita Sani, Kamasri, Abdul Fattal, Sisi, Tbil Belun, Biji Sani, Wain, Hid Aaronsa, Haga Furma, Targetutti, Akot, Murten e Amerika Nya ehira romsarat dipersekte lah milik coba kau faham tanah Amerika berarti soal niscaya era dimakun inuma Kongresi Amerika senun gafika sara misaensi sa Kongresi kata an Steven Horsford mister malak abiyati Steven Manuchin amanumumah Amerika berterciak kijuru kasun gafija jabdu gafatan Mnuchin, days ago you in separate... kuna kasjaran kun jemoh ...wiyotamu guyot murasa dora walgyat da misterota imma alafi bishani masri fi Sudan walin go. qabatanii turtan qaama marii dhimma hidha haaromsaa Itoophiyaa turtan wiixinee garee seeraaf teeknikaa masrii sudaanii fi Itoophiyaa akkasumas yaada teeknikaa baankii addunyaa bu'uura godhachuun mootummaan dhimmicha loogiirraa bilisa ta'e ilaaluuf yaada qaba jedheen amana biyyoota sadan dhimma kana irratti ijoo ta'an ilaalchi keessa galchuudhaan haa ta'u malee ibsi bulchiinsi kun baase kan wal hin simne fakkaata ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa biyyi isaanii dhimma guutiinsaa fi qabiinsa bishaanii hidhichaa mariin taasifamu dhumeera isa jedhame hin fudhattuu jedhanii turan kun haasaa fi dhimma jabaa irratti taasifamaa jiru akka ta'e beektu nageenya waliigalaa naannichaa irrattis dhiibbaa qabaachuu mala gaaffiin koo bulchiinsi keessan ilaalcha qaamoleen hundi waliigaltee kanatti gammadoo miti jedhuuf qaamoleen hundi akka dhaga'amanii fi ameerikaan loogii irraa bilisa ta'uu ishee mirkaneessuuf maal gochaa jirtu ka jedhu. Ministeerri maallaqaa manuchiin akkas jechuun deebisan. Galatoomi dhimmicha waan kaafteef baay'een gammade. joota tarfan darban keessatti yeroo hedduun irratti dabarse. Na ni chafi mamurte da je dan da hidicina ni chafka gudda ta umala na mota ifsai na hedduf hidu fanni sa madin sudan ha ta umala din maijo ijar sab wabi gudda kabura biyoni kunnin waggotsaddeti volmor katranis woli galu ndandeni so <laughs> what we sorry sir, to make the steven horsford namoonni irraa bilisa ta'u keessan akka hubataniif maal gochaa jirtu. Ministeerri maallaqaa kunis akkas jechuun deebii kennaniif garee sadan waliin yeroo kudhanii ol wal geenye jirra. Ammas qaamolee hunda walitti fiduuf yaallee jirra. Fooyya'iinsa guddaas fidaniiru. Itoophiyaan wal yeroo darbee irratti argamu dhabuu isheetti hedduu mufanne. Amma kan irra jirru ka Sudaanii fi Masriin jedhan nutis ka irratti waliigallu haga walii galtee irra ga'amutti hidhicha guutuu akka hin qabneedha. Sudaanota kuma dhibba torbaa Deebiin kenname kan isaan hin quufsine Steven Horsford akkas jedhan yeroo koo qusachuuf dhimma kanarratti booda haasa'uu dandeenya akkaataa itti mari'attan loogii irraa bilisa yoo gootan Itoophiyaan ni deebiti jedhee yaada jechuun yaada isaanii xumuran. gamaa oduu biyya alaarraa argannetti yeroo ceenuu daangaa sumaaliyaaf keeniyaa jidduutti kan argamtu magaalaa maandheeraa irraa namootiin hedduun sababa walitti bu'insaa hidhattootaatiin qe'ee isaanii irraa godaanaa jiraachuun beekame bal'inaa oduu kanaa akkarmaan gadiittii isiniif dheessina. Daangaa Keeniyaaf Sumaaliyaa jidduutti tan argamtu magaalaa Maandheeraa keessaa uummanni dhibbootaan lakkaa'aman baqataa jiru. rakonage ya hominu ta motun masu malyaf juba landi hamad chadufe sau da iran magaalaa magala maɗanira ɗibidun magala ga ɗisa bakata jira ƙanamales jiratunni magala jalatti argaman kannen akka arabia ramu takabaf kalaliyo jiraattonni isani isaani ɗisa ne jiran kanneen. Humnoota lammeen jidduutti lolli yeroon isaan baramnetu ka'uu mala. sodaa jedhu waraanni bulchiinsa Juubaalaan kan mootummaa federaalaa Sumaaliyaa waliin mormitti seene naannicha maddeeffatee kan jiru yoo ta'u waraanni Sumaaliyaatis fageenya dhiyoo irratti argama jedhameetu jira. Rakkoon gamanatti mudate gara Itoophiyaattis babal'ataa jedhamee yaaddoo uumetu jira.